Qaamaaf qalbii hundaan jaalattee warri Baalee kun diqqoo isii surree kanan fedhu ofirra deebisanii. Abbaan Abdii argitee akkasi jilbaan oofeetiin intala biraa fuudhee jireenya mataa isaa jiraataara. Isuma dhugaa sin jedha, wallaahi qalbii mucattii tanaan cabsite. Yoo hin fuudhini ammuma itti himi. Ammuma sin fuudhu jedhi itti himi. Laa laa laa, an akkas Malee taanaan qalbii ishee cabsite. An akkas taanaan dhiisee jira, eega abbaan Abdii oofe waa'ee kana dhiisee jira adar. Abbaan Abdii bar hin fuune bar jechuun waa fuudhe bar hin fuune bar online kana irratti asii achi oofee gamaa garana garana oofee jilbaan lafarra oofee achi as intala biraa beellootti godhatee fuudhe bar. Wallaahi wallaahi, bara baranaa kana gubanne TikTokii irratti kala. Amma Oromoo tiyya, maal taatan? Tap tap maaf naan godhina? Maaliif tap tap naan godhina? Oromoo tiyya. Respect, Oromoo tiyya. Maaf tap tap naan godhina? Tap tap naan godha. TikTokii kana addaamee narraa gubuudhaaf akkanatti sa'a 24 jala jirti. Mootummoonni akkanatti jechuudha. Amma Mootummaa. Dhagaye, ani an dhageeffadhu, tokkoffaa irratti waan kanaaf isiin jaalanne. Amma garuu ergaati jettee abbaan Abdii lafarra oofee an quban qabu. Ustaaza jaalattuu ni yaadadha. Eega abbaan Abdii lafarra oofee, Oromoo tiyyaa, addaan nu hiikaa, duraanillee walitti nu fuutanii, ani haadha Faaxee teenna fuudhaayyuu bakka si fuudhu. Brother. Fudhata. Tama an qaree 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 akka harta sangaatiin leenjise namni fudhata. Hin fudhatan. Kama an qaree ol baase jechuun kama an xalalee ol baase akka fardaatitti namni fudhata. Kama an itti dubbadhe fudhata. An hudduu namaa jalan deemu, hudduma tiyya duubaan dhufanii jechuudha. Takkaa jaarsa namaa ebaluu friendii qabaayyuu jennaan maqaan dhawwan. Namni kun friendii qabaayyuu jennaan zaw bakka. Maqaa waliinuu hin qoosu, qoosaayyuu jechuudha. Gin ammoo an haasa'ee dhageenyaan bakki sun akka dammaatti mi'oofti. Because anatuyyuu yeroo nama tokko wajji haasa'u, yeroo nama tokko dhiyaadhu, nama foffatti hin dhiyaadhu. Ammallee nama ta'eedhaaf, dhiiruma ta'eedhaaf waliin kolfee waliin haasa'u. Nama xiratii qabu waliin haasa'u, laalee nama xiratii qabu. Nama faayidaa qabu waliin haasa'u. Mee namoota hangammaa waliin na beektan keessaa takkaa anaa gowwaa kabajaa gandaa hin qabne, kabajaa namaa hin qabne, kabajaa jireenya isaatii hin qabne, anaa jaaladhu haasofsiisu argitaniirtani? Namoonni isin waliin na laaltan jechuudha. Konkaa jireenya hin qabne, kan haadha isaan kabajine, kan abbaa isaan kabajine haasofsiisa argitanii hin haasofsiisu bara. Because maal inni yoo qoosaallee nama qoosaan taatu wajji qoosaa. Yoo haasaallee taate nama haasofni ta'uuf wajji haasa. Nama gizee haasa'u haasaa irra irraa baafatu kana kabajaa. Yookiin Nasraan teenya nu kakachiisuuf waan adda addaa yaaddattu no. So kanaafuu inni beekuu qabda, just fataa zanaa jechuuf, qalladuuf malee. Wallaahi anaaf haati Faaxee kabajaa ani akka obboleettii tiyyaatti qabuufiin ala wanni biraan jiru. Kana sumaanuu beekaa. So namoonni dhugaa seetanii rakkattanii isiis arrabsitanii yookaan anallee arrabsitan yoo jiraattan, hinqiccaachuun qabaaquu. Okay, nageerra naa tura. Okay, obboleeyyan kiyya, haasawaa kiyya kan Ingiltaas dhageessanii jirtanii. Ani jibbaa nama tokko hin labsine, nama tokko arrabsee hin xiqqeessine. Gaafii isin warri commentii "Gaafadhu, jaalfaatiloon haadha Faatee fuudhuuf deemaa, Nasraa nuu gaafadhu, gaafadhu" jettaniifin hawaasa kiyya isinirra gaafadhe. Ani jibbaa isiitiif hin jenne yookaan isii xiqqeessuuf hin jenne. Yaa jaalfaatiloo, kan Rabbiin sitti argu, Hamzaanis ni dhiise, haadha Faaxee tana ni fuuta moo enjoy itti godhu jirtaa jeetin seriously gaafadhe. Yaa Oromoo tiyya, ani maaliin balleesse? Rabbii isin uume sodaadhaati. Wanti isaan wal yaamanii tun ganama live seentee tun galgala narra seentuuf maaltu jira? Mee rakkoon maaltu jira? Ani hamtuu isaanii hin qabu. Jaalala malee, obbolummaa malee, kabajaa malee, normalaan gaafadhe ijoollee sana lachuu. Ani eenyuun arrabse? Eenyuun tuqe? Yaa Oromoo, ragaa natti baa. Warri amma gaafa sanas jirtan commentii godhaa, hundi keessan ni jirtanii. Ni jirtanii. Nasraan qeensa godhattee, kofoo uffattee, rifeensa wigii dhawattee dhiirattillee dhufuu diddeef kayettanii, ani dalagadheetiin akka namaatti Itoophiyaa irraa ka'ee biyya baqattummaa dabarsee, gufuu meeqa buqqaasee, nadhummaa kiyya qoma tiyya qabadhee biyya baqaa akkasitti irra ejjadhee, laal, kophee shaattiidhaan, kophee boottiidhaan, kophee taakkuudhaan. Ani Jaal Faadiloon ilmi Gursum obboleettii kiyya Nasraa Gursum fuudhuudhaaf karoorfachuu wa'adaa seenee niin fuudha. Dhagaya. Please, kunoo ilma biyya tiyyaa ilma gowwaa Faadiloo heerumuu Mucaa gowwaa jedha sana share godha. Kunoo. Min taamataallaa. Andi eega wayita jaalala jedhee jaalala. Namni lameen kun intala sikkoo mandoo fuudhe jedhanii gandummaa hamtuu narra oofanii bultii na diiganii. Amana arge macarrasha biraa arge eega wayita akkasitti. Isiin si waliin du'a siin jettee qalbii isheetti taphattee. Amma deebi'anii ammas haareen waliin na dha'uuf akka dhagaa. Asiin kadhatanii haadha baay'ee asiin kadhatanii kunoo. Kanaan jaarsummaa keessa jiru yoo si argina dandeessu yoo isatti godhanillee. Tokkoffaa, maal si fakkaata? Intala biyya xiyyaatti jedhee maal si fakkaata? Uummanni si komaandoo kun jaartii yoo biyyaa baatu jalumatti qaban galee jalumatti balleessitellee jalumatti qaban. Eega si jalatti qabee qabee atamma haganumatti si waakkattu. Uffattu na jala qabdee na jala qabdee gaafa inni haasa'u. Alhamdulillah, garuu baguma. Baay'ee waadaa seentee jirta. Ani mana siraa gursuun fuudhu waadaa isinii seen, ani ilmi akkana jettee sirriitti waadaa seen. Kunoo kabiraan feetanii 3 booda, maybe ji'a 2 booda. Carraa naafannaa. Carraa naafannaa. December isii biraa jira kunoo ani. Warqii, wallaahi billaa warqii lalaan abbaa. Carraa naafannaa ibsisha. Carraa naafannaa. Inni irraa fuudhan malee kadhannee namatti hin Fuudhan malee kadhannee hin kennu. Nasraa jettee. Carraa naafannaa. Carraa naafannaa. Jaarsa argatte carramaa sii kenna nu intala keenya irraa dubbataa. Dhagee waan isinitti hima. Jaalfaadiloon abbaa isaatiif tokko isinii galee nuti. Abbaa ofiitiif tokkicha. Ani dhiira jaaffa abbaa kiyya. Dhaggeeffatu kaa, dhiira jaha ta'ullee abbaan keenya akkuma waan si qofa qabu si jaalata sii galee. Kanaaf ilmaan kee hedduu arguu barbaada. Ani Jaalfaadiloon ilumaa kan manni tokko nu hedduu hin jirre Nasraan fuudheechuun isin yoo isin aarsite egaa samii akka nama qalama dibu jiruuti, ana I don't know. Naaf hin galu. Amma gaanas miira keessa sanii ijoolluma lameen tana aarsuufiin akkana jee, anaaf jaartiin xiyya waan guyyaa haasofne qabna, sanuma isaanuma garaa bu'u. Awwayin siin heeruma siin jee duraanis sumaatu. An garuu dhugaa si jaalladha. Nasraa kabajaan jaaladhaanii. Maal jedhee? Dhiira gudeetu hin beeku. Dhiira gudeetu hin beeku. Nama takka nin jaaladhaa, walitti inni siqannaa ta'uu dhabnaan achumaan addaan hafa. Gittiidhaani dhiira gudeetu hin beeku. Wallaahi, dhiira gudeetu hin beeku. Ammallee dirqama an bar yoo jaaladhes yoo dhiises maraataa akka kiyyaa jaaladhee dhiisee bara. Nama akka kiyya TikTok kanarraa sirbuuf caffaru yoo jaaladhee dhiises jechuudha. Jaalalummaan sunuu jiraattee jaaladhee dhiise, maraataa akka kan kootii jaaladhee dhiise. Malee ija sooqiddaan dhiqadhee okkoo sheeka. Guyyaa takka laa ilaaha illallaa malee muuziqaa iyyuu hin dhageeffanne. Ija sooqiddaan dhiqadhee saraataa fardaa kaayadhee surree diradhee sheeka irraa sirbaan oolu bara. Guyyaa takka sheeka irraa sirbaan oolan. Ani sheekotni nama gaafa dhufanii isaan gastii kan koo seenan nan kabaja. Wallahi, gaafa isaan dhufanii mana kiyya jala join godhanii bakka nan qaanfadha, nan kabaja. Because abbootii kiyya, barsiisota kiyya nan kabaja. Ija tana sooqiddaan gad dhiqadhee, ija tana hancuuraadhaan gad dhiqadheetiin sheeka wanna jechuuf hin dhanne. Argitee? Uummanni surreedhaan eessaa ka'ee baalee dhaqee deebi'e. Maal narraa barbaada? Wani narraa barbaadan maal inni? Takkitti gooman akkaan affeeltee hin beekne. Akka haati faatee dhiira tokko waa jaalatte, haati faatee dhiira tokko waa jaalatte, dhiira tokko waliin waa haasofte haati faatee jennaan kalaas eegas bakka dhiiruma tokko haati faatee waliin dubbifte, waliin qaaxxe taanaan bakka. Taluqa ofii garatti fagaaf fagatan hin beekne illee bakka hin rakkatti. Qamaacaa ofii garatti dhiqatan hin beekne illee. Dhiiruma tokko haati faatee maqaan dhoofne. Dhiiruma tokko waan dhiironni, wallaahi billaa jechuudha. Dhiironni jechuudha.